Zengin Senne nama tokko yoo hin senne. Musanna. Sennani. Senne. Okay. Seenanii. Seenanii. Tokko yoo hin senne. Namni isinii seeneera amma assalaamu alaikum warahmatullahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtu hundumaa keessan baay'ee isiniin jaallataa. Namni isiniif haa dabalu intinii keetuun gashiin. Assalaamu alaikum siin jechaa jiru. Assalaamu alaikum. Natti himi gaafa 40 seenu. Ish. Irra deebi'aa ilaalaa viidiyoo kana. Yoo kana hin ilaalle irra deebi'aa ilaalaa kana. Har'a topicii ati haasa'uuf barbaaddu maal, waa'ee maalii haasa'uu barbaaddeetu? Seenanii nama. Amma 40 jette sii ga'uuf jedhu, amma ittiin topiciin kee maal akka ta'e himime. Ayyee. Topic koo waa YouTube channelii keenya koo. Maqaa isaa Moonetii Hirphaa Gaanfuree. Gaanfuree. Jedha. Kana fakkaatti. Kunoo namni 50 siiteera, kottu gara topicii keetti seenta. Okay, topicii seenee. Taa'e ati taa'e moo? Musa futa. Topicii seenee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Askata. Taa'i kaa'u meeraan ati hin baafatiin taa'i. Hin jeeqiin kaa'ama. Akkam jirtu hundumaa keessanii warri ammuma seentanii. Topicii koo har'a YouTube channel koodha. Har'a yoo hundumaa Hin ta'u. warri hundumaa yoo amma naa ilaaltan, warri amma naa ilaalaa jirtu, nama baay'ee seenamini, warri ammuma ilaaltu ala booddee ilaaltu kana subscribe abuneera gorii waan hundumaa gorii nan ilaala meeqa kan dhufu. Ani sin sirreessa, kottu taa'e. Topiciin moonetii har'aa akkuma ilaaltanii yeroo dheeraa baddeetti viidiyoo irraa, amma gara viidiyoo isheetti deebi'uu fi schoollis gara cufamuu deemaa jira. Waan isheen feetu akkasiin subscribe YouTubeii ishee gootaniif feeti. Yeroo baay'ee nan agarsiisanii viidiyoo yookaan immoo suuraa isheen gadhiiste Facebookii irraa nama hedduutu likeiif shareii godhaa fi commentii babbareedaa isaa gootuu fi jazakallaa. Garuu maayinni anis gama kootti jechuudha. Akkasiin YouTubeii ishee subscribe gootan sin kadhadha. Amma la namni 120 amma geessaniittu. Daqiiqaa murtaa'e booddee 200, 300 seenuuf deemtu. Namni ammi kun dhaqee yoo subscribe godheef namni hin goone jechuu koodha. Baay'ee guddaadha. Al takkaanii jechuudha. Achirratti akka isheen sagaleen dhaga'amu. Dhaga'amu. Qoyme. Ofuma amma kanaa suuraa turte. Lakki, dhaga'ama yaada garuu waan hin qabee jira. Sagaleen dhaga'ama? Dhaga'ama. Amma dhaga'ama. Ee, jira. Hin dhaga'ama? Sagaleen isinitti dhaga'amaa jira akkanitti fuufu haasaa koo. Na dhageessitanii? Hin dhaga'amu? Yoo hin dhagahamu ta'e mallattoo naa kennaa, yoo dhagahames jechuu koodha. Kara dubbii keenyaatti gaafa deebinu moonetiin Surpriseii tokko live irra kan YouTube irra qabaa. Subscribeiin dara. Surpriseiin qabaa. YouTube channelii korra waan godhuu hin danda'u. Warri amma naa ilaalaa jirtu ala booddee naa ilaaltanii yoo achi keessa seentanii subscribe gootanii iddoon argootanii baay'ee seen gammada, waan baay'eetti goruu hin danda'a. Osoo inshaallah nama gargaarra isaan. Inshaallah. Isa duwwaatu hin taane, nagaama. Mooneetiin peejii isheetiin baay'ee nama baay'eetu like godheeraa fi peejiin ishee peejii guddaadha. Alhamdulillah, akka kanatti hin eegnee baay'ee galatooma. Amma immoo kara YouTubeitti deebi'uun barbaada. YouTubeii irratti ishee gargaara. Maaliif, YouTubeii irratti yoo hojii tokko tokko achirratti akka isheen dhiyeeffattuun godha. Kara quraanaas haa ta'uu, kara diiniitiin waanuma barbaachisu, ijoolleef waan barnootadha jennu achirratti post gochuu gatii barbaannuu fi al tokko tokko immoo liveis immoo achirratti hojjechuu waan barbaannuuf anis nan gargaaraan waliin hin jira. Isheen na gargaarti. Inshaallah, akkasiin direct akka isheen jalqabdeetti akka argattaniif subscribe gochuufii qabdu. Mooneetii Hirphaan kun lamadha. Kanaan dura gaafa isheen quraanan jalqabiin kan nuuni banne karaa nama 10,000 oltu jira. Akka carraa ta'e silaa waan keessa jiru tun baballeessin passwordii isaan irraanfadhee mobaayilii ittiin seenaa turres immoo namaaf hin kenne. Namni sun immoo jala hatame mobaayiliin suni Itoophiyaatti jechuudha. Argadhee akka haaraatti seenuu hin danda'u, dirqama mobaayilii sanarraa seenuu hin qaba. Intinii koo jijjiiruuf jechuudha, imeelii koos passwordii koos jijjiiruuf dirqama mobaayilii sanarraa ta'uu qaba naan jedha. Mobaayiliin sun argamuu hin danda'u. Amma akka haaraatti kan banameefidha jechuudha intiniin kuni, channeliin kuni. Namni baay'ee seentanii gootaniittuuf jazaakalla, baay'ee gammanneerra. Kara nama 600 oli haaraadha, garuu seentanii gootaniittuu fi galatoomaa. Garuu duraan akkuma sarraa adda bahuuf fedhee Mooneetii fi Umeeraan jedhee barreesseen ture. Amma garuu Mooneetii Hirphaatti hin deebise. Kanaafi ilaama nama 200 guutuuf jettu, namoonni subscribe hin gooneef seenaati shareiin isiniin godha, direct akkas achi isin geessuuf jechuudha. Maqaa lamadha Mooneetiin kuni. Tokko kan tuusheen quraanan eegaliin kan gooteedha. Isa isin hin barbaachisu, nama 10,000 oltu jira. Kanaaf isa subscribe akka hin goone dogoggoraanii. Inni kun nama 600f wayi kan qabu haaraadha. An postiin isinii godha, share gatiin isinii godhuu fi isaan seentanii yoo isin subscribe gootaniif har'a inshaallah hojii isheetti akka isheen fuftutti. Surprise tokko qabna live YouTubeirra. Isa isiniif dhiyeessiti. Kanaaf subscribe barbaanna, akka seentanii subscribe gootaniifitti. Gatii isheen baay'ee akkuma beektani afaan Oromoo dirqama immoo akka isheen afaan Oromoo haasoftuuf dhiyaanatu dhorkeeni. Kanaaf waan baay'ee waan garaa isheetii isinitti himuuf akkuma ilaaltan itti ulfaata. Kanaaf hin gargaaruuf isin gidduutti seenee. Kanaachi. Kanaachi subscribe na godha. Subscribe meeqa akkasinirraa eegnu gaamee tilmaamumaanii. Maaliif, suuraa tokko gaafa isheen gadhiistu suuraan gaarii ta'eetu hin taane, amma waggaa 13 booddee suuraa jedhamu asirratti hin gadhiisnu kan Mooneeti. Gatiima isheen ijoollee taateefidha kan nun gadhiisaa jirru. Amma YouTubeii. YouTubeii irratti garuu akka isheen itti fuftee hojjettuun godha. Waan akka suuraa yoo isin jajjabeessitaniini yookaan immoo waanuma qoosaa wayii yoo jajjabeessitaniin isarratti irra fedhii godhatti. Yoo isin garuu waa'ee shari'aa irratti, waa'ee quraana irratti, waa'ee diinii irratti yoo isin jajjabeessitaniin garuu isa kamtu caala isa jedhu ijoolleedha. Amma ijoollummaa isheettidha kan inni waan hundumaa itti himee kana godhi sana godhi yoon jedhe illee kan isheen hayyee jechuu eegaltu. Gaafa guddachaa deemtu garuu karaa isheerra deemaa waan deemtuu fi isa kamtu akka caalaa ta'utti agarsiisuu qabdu jechuudha isinis. Kanaaf diinii irratti jajjabeessaanii hin beekamu, guyyaa tokko wallaahi daa'ii ta'uu dandeessi Moonetiin akkasin ilaaltan miti. Mana daa'ii. Daa'ii jechuun barsiisuu hin dandeessaa, ijoollee ofii barattee waan baay'ee gochuu dandeessaa. Yoo du'aa hin gootaniif. Du'aayiitiinis ta'uu, barnootaanis ta'uu, inshaallah. Kanaaf kara keenyatti gaafa deebinuu. Subscribe godhaa fi liinkii isaa amman isinii gadhiisaa. Thousand yoo hin geenye nafa. Caalaa sii godhu, maaliif suuraa kee irratti illee amma gaafa iidii viidiyoo xiqqoo tokko Idal Mubaarak kennee ergine, wallaahi nama 120,000 oltu ilaale. Guddaadha kun. Isa keessaa namni 200 subscribe yuutuubii ishee godhe jechuun immoo waan guddaadha. Galatoome warri godhanii. Warri sin goone galatoome, feesbuukii irratti godhanii amma carraa qabdu goruu. Kanaafi ani amma share isiniin godha. Subscribe godhaa fi share walii godhaa. Ijoollee jajjabeessuun immoo akkuma beektanii waan tokko gaariidha. Ittiin waan tokko hin beekne waan hin jiru. YouTube kanaalii koo kana baay'een jaallata. Moonetii hirphaa gaanfuree jedhamini footoo isaa ilaaluus qabda. Waan hundi waan Linkii. Suuraa isheetu irra jira, chaanaalii sanarra suuraa mooneetii jechuudha, kan hijaaba uffattee akkasiin dogoggorsine lamadha. Inni duriin suni nama 10,000 ol qaba. Itti fayyadamaa hin jirru. Sababni isaas isinitti himeera. Gatii passwordiin isaa na jalaa badeef itti seenuu hin danda'u. Inni kun haaraadha. Nama 600f wayii qaba. Har'a akka nama 2000 seenu abdiin qaba. Namni asirratti ilaaltanii booddees dhuftanii ilaaltanii hundi keessanii subscribe godhaa fi naa galatoomaa, jiraadhaa, jazaakallaa. Hunda keessaniyyuu baay'ee isin kabajnaa, baay'ee isin jaallannaa. Jajjabina mooneetii koof naa laattaniif immoo gammachuun isa caalaa naan na gammachiisu hin jiru. Ijoollee keessan irratti argadhaa, baay'een gammadaa. Jajjabina keessan akka itti fufullee kan na godhe, akkan ishee jajjabeessu kan na godhe. Kanaafi jajjabeessuurraa hin turinaa. Baay'een gammade gaafa waa'ee kana haasoftu, waa'ee isaan mammaa konatti himaa, haadha konatti himaa, akka isin jaraa jirtu, jabaataa, du'aa isi goonafaa. Baay'een gammade gaafa jettanis. Comment isaan sii barreessan isan sii dubbisu jechuudha. Commentiin kee jechuun feesbuukii kanarra yeroo baay'ee nan ilaala. Comment mooneetiin argattu, comment wallaahi waanuma isiniin jedhu hin qabu. Rabbi jazaa keessan isiniif haa kaffalu. Comment baay'ee babbareedduu. Keessumaa immoo onneen jaallatti, akkuma beektani mooneetiin onnee isin ergitaniif kanallee itti gammaddi. Lakki, baay'ee Gaafadheera garuu namatu gaaffii ammas gaafata. Password gaafatteettaa naan jedhan. Karaa baay'eetiin yaaleera. Garuu moobaayilii sanarraa seenitii jedha. Akka haaraatti passwordiis iimeelii koos akkan jijjiiru na gaafate. Moobaayilii sana immoo namaaf hin kenne Itoophiyaatti. Namni sun immoo jalaa hatame Itoophiyaa, hattuu hin beektumni, boorsaa wajjin jalaa hatame, argachuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf malee nama 10,000 ol qaba jechuudha. Intini sun yuutuubichi jechuudha. Egaa maal godhu, bishaan dhangala'ee hin hammaaramu jedhama. Amma isa kanatti jabaadhaa isin, isa kanatu irra caala, inni sun silaayyuu baga bade nurraa sheeyxaanadha. Amma karaa keeriirra waan jiru kana subscribe godhaa fi karaa kanarratti jajjabeessaan. Ijoollee koo hin beektu, walakkaan sirbaa, walakkaan quraanaa, gara quraanaatti akka isheen itti fuftu subscribe godhaa fi deeggeraanii kanan isiniin jedha. Subscribe jarri almeeqa. Subscribe na godhaa, surprise tokko kanaani korri jira. Dura subscribe siifa godhanii akkatti dhiyeessituuf. Kana booddee live yuutuubii irraa seentaa jechuudha Tiima inshaallah. tokko akkamiin jedhama afaan? Sa'aatii 1. Sa'aatii 1. Ala sa'aatii 1 xinnoo. Share isiniin godha, linkii isaa amman isinii godha. Xinnoo haasoftuuti, yeroo dheeraa haasoftee hin beektu. Na gaafatti garuu maal fuuteetu kanatti dhiyaattu, maalidha kan waan haaraa isaaniif jechuu dandeessu, yookaan Quraana irra jirtu qaraataaf moo waan akkasiintiniin jedha. Akkuma argitan gaa Kuni viidiyoo. Yeroo tunatti xiqqaateen hordofneeni ammaa booddee garuu schoollis gatii cufaa ta'ee fi cufamuuf gatii deemaa jiruu fi summerii keessa waan baay'ee hojjechuu hin dandeenya. Inshaallah hojii booddee anis nan gargaaraani. Linkii isaa man share isinii godha. Waan baay'ee isin ergaa jirtan ituun dubbisii waan darbee jira. Inshaallah deebii isiniin kenna, dudduubatti deebisee. Garuu waanuma hin jiru hin qabu. Waan kan biraa jiruu hin danda'u. Waan subscribeicha gati baay'een barbaada akka subscribe naa gooftanitti. Si gammachiisu inshaallah. Har'a nama baay'eetu galee subscribe sii godha, share goonaaf amma. Warri hundumaan argine viidiyoo isa amma live keessa kanas warri hin argine ilaaluu dandeessu, likeis godhuu dandeessu yoo dandeessaniifis. Live kana yoo hundumaan argine irra deebite ilaali. Waan tokko immoo yeroo hundumaa na ajaa'ibu jira jechuun uumama namaa hundi keenya iyyuu taanaan waanuma gochaa turredha. Garuu fakkeenyaaf amma yeroo ijoollee turte Mooneetiin sirba muuziqaa kana nuunis hundi keenya iyyuu hin jaallanna turre. Waanuma xixiqqoo feesbuukii YouTubeii irran kaa'aa ture inni ilaaltu sammuufaa sanas jechuudha. Namni sitti haaru hin jiru yeroo sana, waggaa 3dha, mucaa xinnoodha, waggaa 4. Waggaas waggaa 6 dur. Dugda duubatti jechuudha. Waan xinnoo achirratti gadhiisne jechuun waan xinnoo ishee waanuma ilaaluuf illee maybe waanuma intinii ta'e tokko yoo gadhiisne nama baay'eetu seenee ilaalaa, nama baay'eetu like godhaa, nama baay'eetu share godhaa. Na ajaa'iba, amma gaafa Quraana YouTubeii irratti isa baasne as Facebookii irratti finnu garuu namni baay'ee baneen ilaalu. Jechuun waan keeriin nama hin jaallachiisu, addunyaan kun hin beektu. Isin hin jaallattan jechaan jiru. Gatiuma waan akka mira ilaaluuf maybe nama hin gammachiisu ta'uu danda'an beeku. Kanaafidha kan nuun irra caalaa Facebookii irratti waan dandeenyu gadhiisnu jechuudha. Kanaaf ammaa booddee garuu isa YouTubeii irraa share isinii goona. Maaliif oduun taaneyyuu kan namaa share fi like fi subscribe godhamaa jira. Garuu amma wanti kun immoo waan keerii irratti wal jajjabeessu waan ta'eefi akkuma jahaditti itti ba'aati subscribe nu godhaa isinii jenna. Jazaakallaa, nagaatti naa oolaa, baay'ee isin jaallannaa, isin kabajna. Hundi keessan iyyuu keerii hojjettaniif immoo Rabbiin mindaa keessan isiniif haa kennu. Ammuma. Amma share isinii godha. Ammuma gaafa isheen share gootu, ammuma gaafa share gootu YouTubeii koo keessa seeneen ilaala meeqa. Namni meeqa akka subscribe sii godha jechuudha mine. Gaafa 1000 akkan jedhama. 1000. 1000 gaafa ga'u, 2000, 3000 gaafa ga'u haara kootti himee direct. Direct, live. Live seenna. Inshaallah. Amma nagaatti dhaamii. Namni meeqa akka si jaallatu, akkasitti fuftu barbaadu subscribe gochuutiin si agarsiisa. Al tokko ilaaluun danda'a meeqa na jaallate. Al tokko Nama baay'ee jira. Oo, nama baay'ee seene. Nama baay'eetu jira. Nagaatti itti dhaami. Amma share isinii goona, seenaati ilaalaa inshaallah. Nagaatti illee jiruun barbaadu baay'ee si kennee yaadeera. Ish. Nagaatti. Jazaakallaa, nagaatti naa tura, hundi keessaniyyuu galatoomaa.